sirriidha akka ortodoksii yookaas immoo akka kiristaanatti nama karaa kiristaanaatiinis yookaas immoo nama karaa kiristaanaatiin walitti dhufan taanaan jarra akkasii waliin gaa'ela dhaabbachuun hin danda'amu fira waan ta'aniif obbolaa sababa ta'aniif jechuudha. Tarimmoo firummayyummoo ta'ennaan akka nama kamiitittuyyu ani akka intala Oromoo tokkotti namni abbaa torba lakkaa'e abbaa torba booda wal fuudha. Malee firri waliin fuudhu. Kanaaf baga karaa dheerayyuu hin deemini baga fagoo waa hedduu keessa hin galini baga waaqayyo yeroo gabaabaa kanatti waan hundumaa isaan barsiisee waaqayyo waan isaan jaalatuu fi Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanala kootii kan taatan marti keessanuu nagaa rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa wayyatu akkam turtan akkam kana geessan ana obboleettiin keessan nagaa guutuurraa faa qaba nageenya nu bukkee ture isin birallee haa jiraatu isiniin jecha namoonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe like gochuudha maatii keenyatti dabalama kan maatii koo turtan immoo hanga yoona yaadawwan garaagaraatiin na deeggaraa turtan galata guddaa na biraa qabdu isiniin jechuu jaaladha. Tolee har'a viidiyoon koo har'a akkuma jalqaba irratti argitan kana jechuudha. Namoonni jechi nani dubbachuuf jiru kuni akkuma waliigalaatiitti kan isin aarse dhiifama naa godhaadha. Maaliif jennaan wanti nani dubbachuu jiru kuni namoota gariin aarsuu danda'a. Namoonni gariin immoo akkuma koo kana yaada isinitti ta'ee yeroo baay'ee gaafii sammuu keessa deddeebi'u ta'ee baastanii dubbachuudhaaf yeroo baay'ee aggaamtanii kan keessatti dhiistan baay'een jiraachuu dandeessanii garuu jecha yeroo baay'ee sammuu namaa keessa deddeebi'u yookaas immoo wanta tokko dubbachuuf afaan irraan gaattanii yeroo baay'ee gaafa sammuu keessa deddeebi'u baastanii dubbachuun gaarummaa qaba. Maaliif keessatti hoofe isin miidha. Kanaaf hin dubbachuudhaaf yaada. Innis maalidha akkuma mata duree irratti argitan kana jechuudha. Keessattuu YouTube kanaa jechuudha. Walumaa galatti miidiyaa kallattii karaa kamiitiin iyyuu waa'uma jaalala wal qabate namuma jaalala faarsaniif jecha miidiyaa nama warra nagaallee akkasumas warra barumsa dabarsanillee laaluun nama jibbisiisa. Garuma YouTubes ta'e gara kallattii kamiiniyyuu deemuun jechuudha. Miidiyaa kamirrayyuu jechuudha. Maaliif jechuun keessaniin ol dhugaan isin jedha. Baay'ee tokko gaafa keessa kootti gaafii natti ta'anii dubbachuuf jechuudha. Ani namni bara kana keessa jechuudha jaalalli isaanii yoo baay'ate ji'a 3 ji'a 2 isumayyuu qilleensa irratti bakka wanti hundumtuu achumarratti akkuma walitti dhufanii akkuma bakka maal jedheen isin ibsa waanuma caccalaqqisaa waanuma bakka sakandiitti sii du'e sii gaggabe takka turanii immoo waliigni adda deemni akkas taani dhugaa baay'ee tokko nama jibbisiisa. Jaalalli namoonni baay'eenis miidiyaa kanarraa wal jaalatanii walitti dhufanii kan jireenya dhaabanii firii jaalala isaanii sana argatanii jireenya godhatanii ijoollee godhatanii jiraatan baay'ee isaanii jiru. Garuu namoonni akkasii sun asirra ba'anii ta'anii jechuudha. Wantoota caccalaqqisanii fakkeenya fudhatanii asirratti ba'anii sii kufe sii cabe waliin hin jedhan yoo wal jaalala isaanii walii ibsuu barbaadan illee haaluma jira miti haala nagaa ta'e tokko baqa namoota baay'ee osoo namoota baay'ee fuulduratti yookaas baasanii waan akkasa kana sababan ishee jaaladhuuf isheedhaaf akkas godhee waan isa jaaladhuufan akkas isaaf godhe osoo hin jedhin gochaa waan waliif raawwachuu qaban akkasumas immoo kennaas yoo ta'e haaluma bareeda ta'e tokkoon jechuudha. Bara kana keessa baqa namoonni yeroo baay'ee waa'uma jaalala isaanii faarsan YouTube isaanii irratti haa ta'u kallattii kamiiniyyuu as ba'anii baqa waa'uma jaalala isaanii wanti isaan qabatanii ajandaa godhatanii kan dhufan waa'uma jaalalaa yeroo baay'ee dogongoraaf yeroo tokko waan barumsa namaaf ta'u waan sanii adda ta'e. Maaliif baqa yeroo hunda jaalala hin bushaa dhugaa ani yeroo baay'ee akkas hin jedha hin bushaa hin jedha. Maaliif takka turanii immoo gaafa wal busheessan inni akkasii kana akkasii waliin jechuurra jalqabuma gabaabumatti irra gubbaa maaliif jennaan jira miti namni wal jaalatee silumayyuu jechuudha wal faarsee fi miti lapheedhaan wal jaalata waan ta'eef jaalalli isaanii sun parsantii 100% laphee isaaniirra jira taanaan wal faarsan illee faarsuu baatan illee jaalalli isaanii sun hin hir'atu illee sanallee hin darbu. Maaliif duruma guutuutti wal jaalata sababa ta'eef jechuudha. Kanaaf namni suni waa'ee jaalalaa faarsoo osoo hin taane gaafa jalqaba gizee walitti dhufan waa'ee jaalala isaaniirraa haasa'anii hammam akka wal jaalatan keessa walii hubatanii duuba walii qoratanii walitti dhufan miti. Kanaaf waa'ee jireenya isaanii yaadu malee yeroo baay'ee waan namoota barumsa ta'u akkasumas immoo waa baay'ee hedduu keessa akkamii keessa akka darban fakkeenya waan tokko fidanii namoota akka isaaniitti karaarra jiran gorsuudhaaf yookaan barsiisuudhaaf dubbatu malee bakka gisuma hunda waan ishee jaaladhu farra kennaa akkas godhee har'an kana sarpiraayizii har'an kana
bakka in bushaa namoonni illee hin nuffa viidiyoo akkasii sana ilaalu namni keessa isaatitti bakka yeroo baay'ee jechuudha osuma dadhabbiin itti dhagaamu viidiyoo sana jechuudha inni isa laalu maaliif waan sana adda ta'e kan jalqaba sana waan adda ta'e hin jiru taanaan gisoo hundumaa jaalala takka turan immoo kallattuma akkuma dura wal faarsa sanatti immoo gaafa adda baanis immoo asirra ba'anii nama funduratti nyenyenye jechuurraa jalqaba osoo itti seenin dura jaalalli maal akka ta'e jaalala ta'e nam tokko wal jaalatee walitti dhufee jireenya dhaabuuf yoo erga jireenya seenan yoo maal ta'uu qaba akkasumas immoo namoota sanaan dura akkasitti wal jaalatanii walitti dhufanii akkasumas immoo sadarkaa kamirra akka jiran fakkeenya godhachuun isinirra jira. Ta'e immoo gizee wal jaalatanii asitti baatanii hundumaa lafaa gizee wal jibbitanii asirra baatanii wal arrabsuun bareedu das naman jedhu nama kamiyyuu barumsa hin ta'u fakkeenya illee hin ta'u. Kanaaf yoo wal jaalattanis gabaabumatti maaliif yeroo baay'ee osoo wal faarsuu baatanii baay'ee bareedaadha. Maaliif ammuma wal faarsa sana gaafa wal jibban immoo kan san caalu waliin jechaa jiru. Kan san caalu isas immoo as baanii miidiyaa irratti maali silkiin hin jiru walii bilbilanii walitti waan dubbachuu barbaadan sana dhimma san isin jedduu lamaanii waan ta'eef bilbiltanii walitti naasaftanii bilbiltanii nama isaatiin dubbattanii waan gochuu qabdan achumatti xumurtanii dhugaan isin jira. Maaliif karaa kana namni illee hin laalaa maallaqa nuu fidaa maal jechuu dandeessan har'aaf namni sirriidha silumayyuu namni gaafa nam tokko wallolee harka dha'ee fi amma jarra sun adda ba'utti namni kamiyyuu jechuudha harka isiniif dha'a. Waan akkasii wal qabate har'aaf sirriidha siilaa boru garuu namni miidiyaa keessa sanas tasuma baqataa deema jechuudha. Maaliif waan addaa waan talayyee waan irraa adda ta'e waan barumsa qabu tokko fiddanii dhuftanii akkasuma namaaf fakkeenya intaatan taana waa'ee jaalala faarsuun takka turee bushaawunsaa sababan oolla jechuudha. Kanaaf maal jechuu barbaadatanii yaanni koo walumaa galatti yaanni kan inni keessa kooti dubbachuu barbaadetti jalqaba garmalee baay'istanii waliin faarsinaadha. Gaafa wal jibbitan immoo akkasuma hammeenyummaa walii hin baasinaadha. Hammeenyummaa walii hin dubbatinaadha. Isheen akkas taate akkasuma godheenni jettanii osoo miidiyaa kanarratti dhuftanii namoota baay'eetti faallaa ta'uu baattanii namoota jira miti namoota keessa isaanii parsantii 100% wal jaalatanii yookaas immoo haala gaarii karaa gaarii irra tokko jireenya isaanii itti fufaa jiranitti gufuu hin ta'inaa. Maaliif anillee akkasan ta'anillee akkas wanta akkasii namuudata waan jedhu namoonni baay'een lafumaa kaanii namoota walitti bu'antu jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf iyyuu waan sanaan adda ta'e waan jaalalarraa adda ta'e wal jaalattan yeroo hundaa dura jechuudha jaalala keessan akka walitti dhuftan sirriidha. Maamiltoota keessaniif ifa gochuun gaarummaadha. Sana erga ifa gootanii immoo jireenyatti galtanii kaatanii immoo bakka waan barumsa namaaf ta'u wantoota sana adda ta'e qabadhaa koottaa namallee barsiisuudhaaf namaaf fakkeenyallee ta'uu kan dandeessan waanuma jaalala sanaan adda ta'e waan tokko maaliif yeroo hunda jaalala faarsuun hagasuma sana immoo wal busheessaa deemuu jira waan ta'eef jechuudha. Akkuma argaa jirru kana wal jaalanni jedhanii ji'a 5 ji'a 4 wal faarsuu achi booda immoo adda baana jedhanii dhufanii asirratti bu'aa oolu. Maali kuni namoota hedduutti gufuu ta'uu namoota hedduutti jireenya dukkaneessuu hojiin jaalala osoo keessa waliin hubatiin osoo jaalala sana sirriitti hin deemin wal faarsuu saamaal fida booda deemee waan akkasii sana fida jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha wanti ani dubbachuu barbaade isuma kanaadha. Maaliif dhuguma jaalalli onlaayinii nama namuu akkas hin ta'u jedha namoonni baay'ee jira kan amanamu garuu jarra akkasii suni gochaan malee akka kanatti qilleensa irratti waliin faarsanii tagebaaraan agarsiisu waan kamiyyuu jechuudha. Akkamittiin akka walitti dhufan bu'aa baay'ee hedduu akkamii keessa akka darban akka namaaf barumsa ta'uu danda'utti akkan isaan ibsatan illee akkasumas illee fakkeenya namoota baay'eedhaaf ta'u namoonni akkasii jechuudha. Kanaaf warri daqiiqaaf sekondiitti seeduu isii gaggabee akkas jedhanii wal faarsanii wal jibbuu fi wal busheessuu isaanillee sekondiin fudhatu jechuudha. Kanaafiyyuu waan akkasii sanarraa of qusadha. Namoonni miidiyaa keessanillee nuuf deema viidiyoo keessanillee ilaaluu jibbaa deema baay'ee nama jibbisiisa dhugaa. Kanaafuu walumaa galatti inni jalqaba dubbachuu barbaade isa kanaadha. Akkasuma heeluudhaa fi maarkiin immoo kan adda bahanii namoonni baay'een jechoota waan garaagaraati kan irraa dubbataa jiran jechoota baay'ee garuu walumaa galatti isaan baasanii ifa godhanii kana jedhanii hin dubbanne hanga yoonatitti anillee hin dhageenye gurra kooti waan namni waan dhagee waan argirraa dubbata sababa ta'eef jechuudha. Garuu tilmaaman akka namni kamiyyuu tilmaametti waan fira ta'an natti fakkaata. Akkasuma haadha isaaniitiin firooma hin dhabanii
maaliif abbaan waa malee yeroo baay'ee waa'ee haadha gaafa itti kaasan akkasitti boo'aati keessa isaatitti cannaqamaa hin turre sababa sana natti fakkaata. Hundumtuu tilmaaman malee dubbatamee kana jedhan ifa baasee dubbate hin jirudha. Sirriidha akka ortodoksii yookaas immoo akka kiristaanatti nama karaa kiristaanaatiinis yookaas immoo nama karaa kiristaanaatiin walitti dhufan taanaan jarra akkas akkasiin waliin gaa'ela dhaabbachuun hin danda'amu. Fira waan ta'aniif obbolaa sababa ta'aniif jechuudha. Tarimmoo firummayyummoo ta'ennaan akka nama kamiitittuyyuu ani akka intala Oromoo tokkotti namni abbaa torba lakkaa'e abbaa torba booda wal fuudha. Malee firri waliin fuudhu. Kanaaf baga karaa dheerayyuu hin deemini baga fagoo waa hedduu keessa hin galini baga waaqayyo yeroo gabaabaa kanatti waan hundumaa isaan barsiisee waaqayyo waan isaan jaalatuu fi ammallee hunda lamaan isaaniitiif jechuudha. Biddeen isaaniif hawaasu maaliif namni karaa rabbii irra jiru oolee bula malee kan rabbi isaaf kaa'e hin dhabu sababa ta'eef waaqayyo ammallee kan isaaniif kaa'e isaaniif yaa dhiyeessu isaaniif qopheessu kan isaan keessa isaaniitti gaddan immoo waaqayyo gammachuutti jijjiiree fi guyyaa tokko nama isaan lamaan isaanii jireenya milkaa jireenya gaarii tokko keessa jiraatanii akka obbolaatiitti walitti dhufanii waliin kolfan rabbi isaan haa taasisuun jedha.